أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kana wannaa gaggeessanii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. سورة أحزاب آية 50ffaa irraa guyyaa 18ffaa jiinii 4ffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtu dhiyaadhaa jenna warra Rabbi isinii laaffise. يا أيها النبي يا أيها النبي يا أيها النبي جاء رب سبحانه وتعالى. يا أيها النبي يا نبي جدان رسولك إن التوام يا محمد. يا أيها النبي يا نبي جدان. إنا أحللنا لك إنا نتنكن أحللنا لك حلال سيقون سيها يمني جد ربي ما جداني حلال سيقون وان توكو ربي حلالا نمر قدا ربي نما حلال شا نما حرام سيجو حلال سيقوني جد. أزواجك dubartoota tante halaala sii goone jee ta nikaa godhatte. Dubartoota kee halaala sii goone ta nikaa godhatte halaala sii goone jedhe. اللاتي آتيت اللاتي isiisanuu aatayta ta isii kennite dubarran tante salgan tante halaal sii goone ta ati kenniteef sanii jedhe. أجورهن أجورهن jechuun maharuhunna maharii isii taate kenniteefi jedhe. Yoo maharii isii kenniteefi halaal sii goonee jedhe. وما ملكت يمينك وما ملكت يمينك waan mirgi tantee handhuurfattellee waan boojitellee ta'uu fi handhuurfatte irraami Maariyata Qibxiyyaa ta Ibraahimin ilmoo Rasuula alayhi salaatu wasalaam tasaa dhalte tasaa deesse waan mirgi kan kee handhuurfattellee jedhe. Salgan teetaanii fi ta mirgi tantee handhuurfattellee gabritti ammoo ni kahan godhatan ittuma fayyadaman. Naam. مما أفاء الله ta mirgi tantee handhuurfatte sunu ta Rabbi sirra deebise jechuu kaafirtoota irraa akka Juweeriyyaa fa'a akka eenyufa Rabbi itti deebisee bilisoomsee fuudhe malee Safiyyaa fa'a. عليك عليك sirratti yaa Muhammadoo ka Rabbiin illee sirratti deebise jedhe. Uduu jihaanni jiraate beeki cabsitee jennaan tama feete wali qabatta. Naam. وبنات عمك kunoo eessa irraa eegale fuudhuu shari'aan yaa Muhammadoo mucayyoo adeera keetii jedhe. Mee namni ta adeeraa fuudheeru jira isin keessa ta abbeeraa mucayyoo abbeeraa keetii illee fuudhi jedhe. Warri gariin fuudhee fajjeessatu dhagaye jechuma kana qur'aana keessatti quban qaban. Dura ta rasuulaan fuudhi jedhe mucayyoo abbeeraan kee dhale fuudhi. وبنات عماتك isin amma hayyamtanii amma warri qaraatan kun ijoollee obboleeyyan keessaniitti ta ofii dhaltan kennita obboleessi keessan dhale kennitanii. Rabbi eessarraa eegale kan namni balfa mucayyoo adee abbeeraa keetii fuudhi jedhe. Itti aansee hoo وبنات عماتك dubarran adaadota teetiillee fuudhii jedhe ta obboleetti abbaa teetii dhalte. Dubbin bakkuma namni shari'aan tun beektanii jabdu hin hadhowti gizee dura hadhaa qabdi dirqamumaan qabatan malee. Ijoollee adaadaan tee dhalte fuudhaa ijoollee adaadaa teetiillee si halaala goonee jedhe obboleetti abbaa keetii dhalte. وبنات خالك shamarran eessumoollee fuudhii jedhe. Eessumoollee hafe hin agarre. Dubarran eessumni kan kee dhalellee shamarran san si halaal goone jedhe Rabbiin. Bakkuma namni hin feeneen eegalee beekaa. Akkasii abbaanis amma shari'aan kun hagami bul'aarranu. Shamarran eessumni kan kee sadaffaan. وبنات خالاتك. وبنات شمرن خالاتك حبوان تيتي اندوية تيتي أريرا تيتي اللي فودي جد. إلى مين شو يوسين أرففادو ijoollee habootii waliin jirraa mana galtan ajnabii ajaa'iba nikaa godhadhaatuma waliin gala. Shamarran akka adaadhaa haboo teetii illee jechuudha. Haboo shamarran qabdi haboon tante dubura qabdi na heerumsis jedhi yoo as keessa illee jiraatan nikaa naa godhaa. Shamarran haboon tee dhaltellee haboo areeraa indooyyee ajaa'ib. اللاتي هاجرن معك. Isiin sunuutas waliin godaanan jedhu laalta islaama ta'anii godaanan namni waan kana daladda'ee nuuf amma isin keessa haa gurrumarra nu bahu jedha. Yoo dhaltanillee ijoollee obboleessi keessan dhalee kenna waa isin ajjeesani tamaam maal jette? Amaaraa ofuu taaree harma waliin luutte. Taa harma waliin luuganii keessa hin taa harma waliin luutte obboleeyyan kee taate. Taa amma waliin hin luunne itti baan. Taa harma waliin luutte obboleeyyan kee taate eessaa fuute? Amma dubbiin ta harma yoo haboote harma luuttee jiraatte ijoollee wanni isiin dhalte karaa isiinuu haadhuma lamma deemtee haadha sii taate. Kana yoo ka itti hojjanne taate akkanumaa bilaasha tafsiirallee baranne itti hojjadhaa. Ijoollee haboo teessanillee fuudhaa, ta adeera keessanillee fuudhaa, ta adaadaa teessanillee fuudhaa. Yoo tana tanatti hin hojjanne jihaada guddaa nu hin dalannaan hin jirtu. Hin ari'anii? Jaahilatu heddummaati kaa dhugaa isaanii hin beeku kaa namni. Huduudiin qabaate abba 3, abba 4, abba 10 irraa, abba 20 irraa. وامرأة مؤمنة. obboleessini Muhammad Amin kun taabbeeraa fuudhaami firii isaa tokko amma si qaruu kan shufeerri keessan kan taadeeraa fuudhaa ture. Obboleetti Muhammad Aminii fuudha. Muhammad Amin hin beektan ati waliin gara eega si deeme san tokkollee obboleetti isaa fuudha. Ka obboleetti isaa fuudhu suni adeeroo jedhaan abbaa Muhammad Aminiiti. Adeerama dhugaa beeka. Amma isin tana hojjettanii onnee qabaattanii. Laa ilaaha illallah. Ofumaa warrumaa waa qara'eetti dalagaa. Sila toohidummaayyuu attamiin fidanii an seetan beektanii isin dura isin. Toohidummaa makanaa isin akka salphaan dhiirtin finnee beeka. Gizee shirkiin morma namarraa murtu amma beekurra baay'ee nama dhagaanii hin ari'an malee dur ka fuquraan nama ajjeesu toohidummaa fideeyyuu danda'a namni ammaa kun. Namni ayata kijibsiise kafaree miree sun beekama. Namni ayata rabbii kijibsiise kafaree ammoo wallaala jaahila ammoo isin maal gootan yoo dadhabdanillee obboleessa kee barsiisii yoo ati dhalte ilmoo ati dhalte san ka obboleessi kan keellee yoo dhale dhiira walii heerumsiisuu. Yoo ka kanan dalanne mee maal qaraatan? Agure maal jette? Akka sheexanatu akkas jedhe beeka. Amma rabbitu irra beeka. Akkas jedhe beeka ajaa'iba. Hin kumaaxa amma nu bira hin kumaaxaniyyuu jedhan. Amma doofa jedhaniimi hin kumaaxanii akkas hin jedhaniim. Nu bira waan jambeettanii warri baaleetu wanni kumaaxa'eef gosa fuudhee jedhan. Waan ajaa'ibaati jedhan. Toohidummaa kan akka itti jibban beekaa bee akkasuma jechuudha. Amma shari'aa tana waan quraana keessa jiru kana. Mee Rabbi rasuula isaatiin akkas jedhe, Qur'aana kam qaraana ofii? Yoo tanatti hojjanne, yoo tanatti hin dalanne, hin dalanneyyuu. Ati waan takka daladdee bira kutuu qabda. Sunnaa sii taate. Toohidummaa irra dhalannee silaa dur fuquraan durii warri shirkii dalagu warra toohidaa akka uummanni illee itti yaa'ee ajjeesuuf ta'a beeka. Kanaafuu xiqqoo xiqqoo tana tama isuunuu mirga qabudu jettee diddu. Itti dalaguu qabdanii, yalla haya. وامرأة مؤمنة. Niishoo shanaffaa kan imra'atan mu'minatan, shamarran mu'minaallee fuudhii jedhe. Ilaal, arfaffaayyuu, shanaffa arfaffaa shanaffa ta mu'minaallee shanaffaa fuudhi. Abbaa amasaati dubra qabdanii maal jette? Mucaa adeeroo naa isinii jedhu kenna. Abbaa amasaati isin warri ganna gana as jettan mucaa adeeraa isinii ta'u wayyaama. Yoo biyyatti illee sodaattan asuman ni kaa godhaafi. Abbaanis yoo qabdanis hin qabdanii, shamarran gadi yaama, mucaa adeeroo isinii jedhu kenna. Dura ka isin uduu amma bakka keessan kana jiraadhe hanqaata kenneeyyuu. Naam. Wanna qubateedha. Kanaafuu warri qabdanii hin sodaatinaa kenna. Ilmooteeti nama waa irraa qabu jira. Qabrii kophaatee deegaltan. Naam, haya. إن وهبت نفسها للنبي. Yoo isiin nabiyyii lubbuu kennitee jedhe, dhuftee rasuulaa yoo lubbuu sii kenne jette, rasuulli kennuma san malee maarii illee kennuuf jechuu, fuudhuu malee. Yoo rasuullini yoo isaa kenne, yoo lubbuu fi kenniteef dhuftee, yoo isin kenniteef ni kaan godhatu, kennuma santu maarii jechuudha. إن أراد النبي. Yoo nabiyyiin fedhe, yoo nabiyyiin isii fedhe fuudhuu, mahariin kennuuf jechuudha. Lub adda baanan beektanii itti aseennaa dubartiin qalbii qabdu laaltee rasuulumatti hidhattee na fuudhi jettiin. Dubartiin hin qaanfattu jetti dubartoonni rasuula. Akkamiin rasuula hidhattee akkana jetti, qaanfii hidhatte jedhanii. Isintu gowwoota jedhee laallattee dhufte jedhee. Naam. إن أراد النبي. Amma si dhufteefillee taati hin feene hin taatu. Yoo fedhe nabiyyiin Wanni taatu yoo dhaquuf taate ganda iyyaafattee waan jettee itti seentu jira. Warra afaan golaa na jalaa goraa jettee allujaana shifaa xabboo mana citaa, warra afaan golaa na jalaa goraa, ani baluu dhufe jettee oluma seenti. Yoo seente hin baasin, ari'anillee. Bas seentee jennaan nama itti barbaadanii, eenyuu dhufte? Ebaluu dhufe. Os seentee hin baate. Agostiin dhiistuyyuu nama jaallatee nama dhufe hin deebisan. Hin deebisan. Hin taatu. Isinuu karaa laallattee ganda dhattu. Ganda dhattu laallattee na jalaa goraa jetti, karaa seenaa jira. Ol darbuuf deera maal jedhanii, gola jedhanii yookaan maali maali afaan biraa qabeettani? Gooroo, gola. Namni adda baan isin dhufteettu hin jirtu? Dhiyoo tanaa nama adda baan itti hidhatteettu beeka. Zabanuma dhiyoo. Adda baan ammoo shari'aan ni jira. Buttatu hin taane malee dirqamaan fuudhuun. Dirqamaan fuudhutu hin taane. Aseennaan ni jirti, laallattee odha shari'aan cabsine jechuudha. Yoo nikaa booda nikaa wali seena, homaa rakkoo hin qabu. Laallattee ansi jaaladhee jira jennaan tun shari'ama qunnamte. Haya. Maafi nikaan jira, nikaa godhan kaa warra erganii. أن يستنكحها. Isii san fuudhu yoo fedhe rasuulli. Bakki nu jirruu fi bakki shari'aan jirtu garagara. Ka Rabbi haraama godhu halaala godhu. Naam. Ka Rabbi خالصة لك. Si callaaf ije, yoo dhuftee isiin si fedha jettee fuudhuun si callaaf je. Namni kun wayyootti dhufte nikaa godhata malee, warra nikaa godhatee waa kaffala malee, rasuula ammoo si callaafi jedhe. Dhuftee jennaan fuudhuun yoo jaalala. Fuutee ammoo jaalala irra hundoofti. Ta dirqiin taatu jechuudha. من دون المؤمنين. Mu'mintoonni kuwwan osoo hafuu jaa Rabbiin. Si callaaf yoo lubbuun tante dhuftee isiin sii kennite ati jaalatte intaha al-amru dhume jechu amriin fuudhuu qabda. قد علمنا. قد dhugaa alimnaa beenne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qad alimnaa nuti beenne jirra. ما فرضنا عليهم. ما فرضنا وان درقما goone عليهم muslimtoota irra waan isaa irra dirqama goone beennee jirra. Waan Rabbi dirqama goone waan dirqama goone isaa irra beennee irra jaa Rabbiin. في أزواجهم. في أزواجهم jechuun beerran isaanii keessatti dubartoota isaanii keessatti. وما ملكت أيمانهم. Waan mirgoonni isaanii handhuurfatte keessatti illee. لكي لا يكون. Akka hin taaneef jaa Rabbiin likay laa yakuuna akka hin taaneefi. عليك حرج. Sirratti diliin yaa Muhammadu akka diliin sirratti hin taaneef. Diliin sirra hin jirtu jechuu yoo isiin sii kennitee ati jaalattee fuute diliin hin qabdu. وكان الله. Allahaan ni ta'e. غفورا رحيما. Gafuuran jechuun araaramaa ta'e rahiiman jechuun tola oolaa ta'e rahmata godhaa ta'e. ترجي من تشاء. Ee dubartii dhalaa tanaa ka qooduunillee dirqama ta'e turjii man tashaa'u tu'akkiru jedheen booda aansi jedhe tafeete yoo lama lama qara ka bira bulu ta'e takka hin dhiisa tafeete rasuulli rabbi hayyamu godheefi silaa dhalaa tana wal qixxeessanii bira bulaniimi tafeete bira bultiillee booda aan dhiisi jedhe irra tama jaalattu birallee xiqqoo turuullee ni dandeessa. منهن. Dhalaa dubartoota tantee salgan sanii tafeete keessaa booda aansi amma faraqa faraqa tara taraa qabanii mire tafeete dhiis jedhe takkaa yoo feete ji'a takka irraa turte guyyaa haga feete irraa turte tafeete booda aansi jedhe Rabbiin hayyama godheef. وتؤوي. Tafeete ammoo ofiin maxxanfatte jechuun haga feete bira turtaa jeen tafeete bira bul ufi tafeete ammoo bira tur jedhe haga feete ati nama jaalattu walii irra taa'uu feetamoo yeroo hedduu naman jaalan ta jaalattu yookiin ati yoo akka afur qabaatte afur keessaa ta qalbiin tantee biraa deemuun fedhe jirtii misila ammoo si akkasii miti nu akkas utuu hin taane qixxeematti wal qixxeessu rasuula ammoo tafeete haga feete bira turii jedhee. وتؤوي إليك من تشاء. Tafeete gama kan kee maxxanfattaa jedhe Aayishaan Rabbiin lu fedhuma tantee tana jala deemaami jetteen tama fedhuma kan kee si eega Rabbiin kun jetteen beeku. Tafeete ofiin maxxansi waliin tur haga feete jedheen. Rasuulli aguma Rabbi hayyama godheefi dhalaa waliin dabarsu. Ta dulloomtellee biruma ta'a. Waalaikum assalaam warahmatullahi. Osuma Rabbiin tafeete haga feete bira turi ofiin maxxansi jedhu inni ammoo hundaa waluma qixxeessa jechuudha. Ila mirga qabaayyuu sila haga fedhellee bira turuu taan haga fedhe irraa dhiisu. Naam. ومن ابتغيت. Ammallee ta booda irraa aansite san yoo feete jedhe itti deebi'u fedhaami garii. Irraa dhiisee yookiin guyyaa 20 ga'ee 30 ga'ee yoo itti deebi'uu feete ta booda aansite san waliin buluu keessatti bira turuu keessatti yoo itti deebi'uu feete jedhe Rabbiin. ممن أعزلت. Ta irraa buute jechuun ta isii qara booda aansite. Maal jedheen turjii ta booda aansite san bira buluu dhiisa takkaa garii haga ji'a takkaallee haa ta'u haga guyyaa 20 akkas yoo feetee itti deebitee waliin turuu feete. فلا جناح عليك. Diliin sirra hin jirtu jedhe Rabbiin mirga kenneef. Diliin sirra hin jirtu jedheen. ذلك أدنى. Zaali santu adinaa santu dhihaataa jedheen amma Rabbi mirga kenneefi maaf na bira dhufuu dide cinqiin godhan woma rasuulli kenneef jaala santu dhiyaata kaa santu dhiyaataa jedhe Rabbiin. أن تقر أعينهن. Ijjeen isaanii das jechuu keessatti lakka wama Rabbi nuu qoode itti gammannaa jedhanii eega Rabbi qur'aanan qara'anii miiree qur'aanni isaa irra bu'aa miiree. Kana dhaga'u jiran isaanii qalbiin ijji isaaniillee das jetti. ولا يحزن. Akka hin yaaddoofneef jechuu. Maal yoo ati dhiifte illee Rabbi hayyama sii godhe haga feete irraa turte yoo deebitee itti deebite akka hin yaaddoofnee fi Rabbi hayyameeraa fi maal goonare jedhaniituma guyyaa takkatti illee wanni kenneef sanumaan gammatan. ويرضين. Akka jaalataniifi. ويرضين jechuun akka jaalataniif jechuudha. بما آتيتهن. Waan ati isaanii kennite. Yoo fakkeenyaaf mirga tafeete akka feete bira turte Rabbi hayyama godheefi qoxxisuun hin jiru kaasinu guyyama takkatti Rabbi naa fide Rabbi barakaa keessa naa haa kaa'u jechuu malee naa. كلهن. Cufti isaaniitu. والله يعلم ما في قلوبكم. والله الله أني بيك ما في قلوبكم وان قبل قلبه وان تيسن كيس جرو إن بيك ربي تاتي جالتم بيك تاتي guddoo jaalanne ni beeka namni kun jaalallee namaa kun wal jaala waan qalboo waan teessan keessa jiru ni beeka. وكان الله وكان الله الله ni ta'e عليما حليما. عليما beekaa ta'e حليما obsa jechuun yoo ati waa balleessite illee dafee sin qabu Rabbi obsa isaa ilaali akka feene illee nu waa balleessinu dirii hagam dalagaa irra halkan waan nu balleessine mee ilaala guyyaa waan nuti balleessinu obsa Rabbii waa dafee nama qixaaxu irratti obsee asiin nu ga'e malee akka badii teennaatti beeksisa arman jiru. Naam. لا يحل لك النساء. Amma rasuulaan illee ni jedhe laa yahillu halaal siif hin ta'u jedheen laka nisaa dubartoonni halaal siin taatu jedheen. من بعد. Eega saglan teetii tana bakka kana sahaabaan gara lamatti adda ba'an. Rasuulli salgan sanii olii hin fuudhuu Qur'aana kana irra garii ammoo Aayishaan maal jette Rabbiin osoo inni hayyama haga fedhe hayyama godheef addunyaa irraa deemee jette. Aayishaan ammoo warra rasuulli haga fedheen fuudha jedhu keessa jirti. Tamasaanuu tana qabatuun wayyaan ta'u silaa irra ida'amuu feeti isiin. Osoo Rabbi hayyama godhee haga fedhellee hayyama godhee asirraa godaanee jiru. Amma warri kuuwwan ammoo Rabbiin salgan sanii ol fuudhuu hin dhooggee jedhan. Naam. ولا أن تبدل بهن. Isii tanniin illee jijjiiruun siif hin ta'u jedheen Rabbiin. Ta'amma of jalaa qabdu tana jijjiirtee silaa namni fakkeenya atamma afur si hayyamaami yoo afur qabaatte yoo fuudhuuf taate akkam taata shanaffaa. Akkas ofirraa hiittaami. Rasuulaan illee salgan tana eega si hayyamne hiittee illee fuudhuun hin ta'u jedhe bakka san jijjiirte. Atamma fakkeenya arfan fuutee yoo lamaan keessaa hir'isuu fedhe lamaan hir'istee ta biraa fuudhuu dandeetta beeka Rabbi banaa sii godhe. Haya amma si hin dandeettu jedhe shaaruu illee hin dandeettu hiikuu hin dandeettu jijjiiruu hin dandeettu jedhe Rabbi. من أزواج. Dubartoota tante irraa jijjiiruu illee hin dandeessu. ولو أعجبك. Osoo si jaalachiise illee. Ilaal jaalala kanatu nama hubbu shahawaati dura maalirraa ka'a? Jaalalli lubbuutun. Zuyyina linnaasi. شهوات من النساء. Fedhinnaan kun dura eessa gaaf fedhunnaa eegalte nisaa irraa eenyu minan nisaa'i. والبنين. Amma eega isii argattee booda daa'immanitti tarta isii irraanoo والبنين. Baniin irraanoo والقناطير. Qabeenya laal dura wanni miskiina taate kofoo takkatti qabaatte miilaan deemte ati gaafa dargaggoomte irraa jaalala dhalaatti si qaba achiin booda ka ilmaaniiti achiin booda addunyaa naa. ولو أعجبك حسنهن. Osoo si jaalachiise illee bareedumni isaanii ishee laal bareedumni tun osoo haga beetellee bareedumni si jaalachiise illee si ajaa'ibe illee si dinqe illee hin jijjiirtuu jedheen gadabii itti godhe. إلا ما ملكت يمينك. Waan mirgi kan ta'an ulfatte malee akka Maariyaama Qixxiyyaa sanfaa fuudhee Ibraahim irraa argate. Yoo mirgi ta'an ulfatte tafeete hin fuutu isii itti fayyadamta jechuudha. وكان الله وكان الله والله أنت على كل شيء رقيبا. Waa hunda irrattuu tissaa ta'eera Rabbiin jedhe. Jara kanni eegasi filatteen booda rasuulan filanne mee Rabbiin akkana naan jedhe, abbaa keetiin maratu malee deebii naan deebisinii jedhe. Aayishaan nama biraatitti hin himini, abbaa haadha tiyyaan mari'adhaa dubbitan ansi filadhe, ammoo dhalaa taawwanii hin himin jetteen. Hundinuu rasuula filatan. Eega si filataniin booda hin jijjiirin jedheen Rabbiin. Dhalaa takka tasi jaalattee si filatte, atummaan tunu isiinuu si cubbisti. Yoo isiin uduu si jala ceetu na hiikin, uduu isiin si kadhattu yoo ati ofirraa isii sani itti saftee yookaan na isii miidhuu ofirraa hiitte, hin milkooftu beek. Naam, yoo waa isii hiika halaal godhatteen ofirraa hiitte malee. Naam. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا، يا ور ربي تمنتن جا رب سبحانه وتعالى. لا تدخلوا بيوت النبي. لا تدخلوا بيوت من رسولا سيننا أكم أرجن سينا من رسولا. ربي مال جل وارنينج تكن جچو. يا أيها الذين آمنوا، يا ورنا آمن ربي تمنتن من رسول من رسولا سيننا. إلا أن يؤذن لكم. Yoo isinii haayyaman malee. Yoo haayyaman koottaa. Maaliif haayyaman? Waa yaa nyaatan. Yoo isinii haayyaman malee. إلى طعام. Gara nyaataa koottaa, waa nyaattanii affeerri jira koottaa, yoo nyaataaf yaamamtan malee. غير ناظرين. Sanuu nyaata sanuu ka eeggatoo hin taane. Gariin beektani sa'aatii 4 seenee laaqana sa'a 7tti achi taa'ee eeggata. Ka eegganne jedhe. Yoo nyaataafuu si yaaman maali eeggan? إناه. Bilchinna isaa nyaanni akka Naayiroobii kana dijitaaliin maal jennaan qopheessaniituma laaqana irra namni ofirraa nyaatee yaa malee bilchinna eeganii hin eegan jechuudha. Ka bilchinna isaa eegin, naam. ولكن إذا دعيتم. ولكن akkan haa jennu، إذا دعيتم، yeroo yaamamtan jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. فادخلوا. Seenaa. Yoo yaamamtan maali, seenaa jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Yoo yaamamtan hin didinaa, seenaa. Seenan seenaa baan. فإذا طعمتم. Yoo nyaattanii kaatan ammoo teessee kolfaa ciqilfattee kolfaa oolini. Yoo nyaattan فانتشروا. Faca'aa, yaa'aa achi jedhe. Mana rasuulaa taa'aa oolinaa. Maali jennaan gaaf Zeenabaa rasuulli fuudhe namni sila gaafa aruusa fuudhan namni dafee battalasanii deemuu qaba. Amma warra aruusa fuudhe isin bira turtanii maka sa'aatii akkamii bira turtan, guyyaa kam bira ooltan? Yoo saamni keessan fuudhe, لا إله إلا الله, bira bullaa jedha halaaktan jechuun nama. Sababaan wanni kun bu'eef Zeenabaa fuudhee achi taa'e, manguddoonni tun nyaattee kaatee cilfattee haasofte. Rasuulli dhufee manaa ka'uuf akkana ta'e rasuulli. Silaa amma abbaan manaa yoo si yaamee nyaatee kee inni ba'uuf akkana sosocho'e, akka ati baatu fedhe jechuun ba'i siin jechuun qaanfatee eega isaan nyaatan inni aruusa seenuu fedhaa mere jaartitti damuu fedha. Inta ta'an akka waan bo'u akkana jedhee jenna ima taa'e, kuuwwan beekee yaa'e, kuuwwan ammoo taa'ee haasawa. Rasuulli adda isaan qodinnaan ka'ee bahe. Anas waliin deema. Aayishaa bira dhaqee salaamatti qare, ganda irra deemeeti. Anas walumaan deema. Yoo deemu jaarolee ilma jirtan mallee. Ammallee qaanfatee deemee dubarra isaarra deemaa salaamatti qaramee akkam jedhee du'aa godhaniif. Yoo deemu ilaalte ammallee achuma jirti jaarolee. Kaa'uu did mee nama jaartii fuudhu nama dafanii walitti ida'amuu hedan. Booda ammoo Rabbi aayata kana sanii buuse. Teettanii haasawinaa jedhee. Naam. ولا مستأنسين. Hin booharinaa jedheen. لحديث. Haasawaan laal nyaatte maal goote achi? Rasuulli qaanfate, jaartiin adda fuudhu waliimaa nyaatan. إن ذلكم. إن ذا sunkum isin baanaa jedheen Rabbiin. يؤذي النبي. كان يؤذي النبي. Dubbii isin teettanii haasoftan rasuula cinqaa jedhe. Azaa godha rasuula, teessanii haasawinaa. فيستحيي منكم. Ila rasuulli isin irra. Qaanfataa jedhe Rasuulli. Qaanfii isaa akka idaayyaa yookaan aruustitti gola keessa jirtu, deeraa keessa jirtu, qalama keessa jirtu qaanfata Rasuulli. Rasuulli sunis irraa qaanfataa hin qaanfataa jedhe. والله لا يستحيي من الحق. Rabbi ammoo haqarraan saalfatu yaa achi jedheen. Maal gootan nama idaayyaa fuudhe bira bulla jettaniyyuu? Isin warri lama isin abaaraara ol baafatu illee dhabu naa. وإذا سألتموهن. Yoo dubartoota rasuulaa kanallee gaafattan jedhe maal? متاعا. Meeshaa wayii yoo ergifatu illee feetan, kunoo inuma gaafatan waan itti hajamani, yoo isaan gaafatuu feetan jedhe meeshaa. فاسألوهن. Isaan san gaafadhaa jedhe. Adaba ajaa'ibaa! Isaan san gaafadhaa yoo gaafatuu feetan. من وراء حجاب. Girdoo duubaan gaafadhaa, maggaarajaa duubaan gaafadhaa malee itti ol seentanii bira teettanii, yoo fakkeenyaaf dhalaa takkatti kophaa isii jirtu girdoo seentee bira teette maaltu uuma? Girdoma duubaan gaafadhaa, maggaarajama duubaan, hijaaba duubaan. ذلكم. Zaa santukum isin baana jedha Rabbiin. أطهر لقلوبكم. Qalboowwan teessaniif illee santu isinii xahaaraa jedha Rabbiin. Qalboowwan keessaniif santu isinii xahaara, isinii qulqulluu beekaa, santu isinii qulqulluu. Maal jennaani, ija keessa laalaa yoo dhalaa takka waa gaafate qulqullumina qaba qalbiin namaa. Santu isiniif illee qulqulluu jedhe hijaaba duubaan gaafatuun. وقلوبهن. Qulqullumina isaaniitiif illee. Maal, sheexanni walirra taa'ee gamaa gamana waa nama keessa yaasa. Isaan illee ati dhalaa takka ija keessa laaltee laaltee, ija keessa wal laaltanii laaltanii jennaan qalbiin nama jalaa xuroofti jechuudha. Naam. وما كان لكم. Isiniif hin taane yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Isiniif hin barbaadamu jechuudha, isiniif hin taane. أن تؤذوا رسول الله. Isin rasuula cinquuf isinii hin barbaadamu jaa Rabbiin. Hin cinqinaa rasuula Rabbii. Mana isaa teettanii haasoftanii isan cinqinaa jedhe. Namni isa cinqitan hin cinqinaa, isiniif hin ta'u jedhe isa cinquun. Marraa hagam naannawaatti deeb achuma teettee haasofti jaarroleen. ولا أن تنكحوا. Ammallee fuudhuun isiniif hin ta'u jedhe. ولا أن تنكحوا isinii fuudhuuf isiniif hin taane, hin fuudhinaa, hin fuutanii jedha Rabbiin subhaanahu. أزواجه. Dubar jaartolee isaallee fuudhuun, beera isaallee fuudhuun isiniif halaala miti jedha. Ummahaatukum fuudhiiti keessa haraama jechuudha dubartoota rasuulaa fuudhuun. Maal, dubartoota isaanii tajaannata keessaatti. Ati yoo jaarsi tokko amma addunyaa irra biraa du'ee ka biraa fuudhee kama booda nikaa irraa qabutu itti aanaa beeka. Fuudhuun hin ta'u jedhe, dubartoota isaallee haraama isirratti. من بعده أبدا. من بعده eega isaati أبدا jeen Rabbiin. Aishaa ganna gami silaa irraa du'e rasuulli? Teenna fuudhina jedhan. Warra hataraa. Silaa mee ilaala. Aishaa ganna Rabbi chaansii godhee fi ganna 18 taammaa ganna gami heerumte dhalaan. Amata gami. Silaa jaarsa gamtu irraa du'eeraayyuu. Yoo sagalin heerumte 18, ammallee 18, 18, 18 gam 36 heerumte taammaa yeroo jaarsi lammaffaatu irraa du'e. Naam. إن ذلكم. In sanuun zaban ammaa ka barakaan qaba. إن ذلكم sun isin baanaa jaa Rabbiin. Dhiyoo tana beektanii nama wayii gurraalee lafa tana makiinaan nama kennaa wayii dha'ee isin mucayyoo takkatti qabu. Osoo namichi wannaan ta'in achi badde jedhe. Maaf badde jennaan, yoo osoo jaarsi isii yoo awwaalame oduu isiin achi jirtu hin heerumtu jedhan jiru achumatti eegde. Sanii badde jedhan. Dhiyoo mataan biyyaa haga ammaa bucheerii jiraanii. Isin mucayyoo takkatti wanni isin badduun maali? Isa awwaalanii jennaan isiin hin heerumtu. Daamattillee gattee biraa kuttee jedhan. Inni du'eemi awwaalallee eenyu biraa kuttee baddeeyya. Maali jennaan yoo osoo si achi jirtu isa awwaalan hin heerumtuu jenna. Akkuma warra hadaraa ka jettanii naam. Akkas naam. كان عند الله عظيما. Rabbi biratti guddaadhaa jedhe. Maal jennaani ta rasuulaa malee tuuwwan yoo fedhan heerumuu qabdu wanni teettuun maaltu jira? Ta eenyu? Hin fuudhanii ee guddaa dilii guddoo. إن تبدوا شيئا Yoo waallee mul'iftanii jedhe waan kana. Mala dargaa'utu laallatinna wanni rabbii wamaa buusaa beektan yoo rasuul tokkotu yoo rasuulli akkana ta'e. أو تخفوه Yoo dhossitanillee jedhe. فإن الله Allahaan كان بكل شيء عليما. Waan isin daladdan beekaadhaa jedhe.